Oomisha bilookeettii qulqulluu jabinaa fi baay'inaan oomishuun dhaqqabamaa kan ta'e ni barbaaddu. Harree oomisha bilookeettii qulqulluuf jabaa ta'e baay'inaan oomishuun beekamtii olaanaa kan gonfate. Warshaa oomisha bilookeettii gaaddisee. Warshaan oomisha bilookeettii gaaddisee maashina bilookeettii oomishuun sadarkaa tokkoffaa irra jira. Gara biyyaatti galchuun guyyaa tokkotti bilookeettii 15,000 ol oomishuun hanqina dhiyeessii bilookeettii furuu irratti argama. Warshaa oomisha bilookeettii gaaddisee. Warshaan oomisha bilookeettii gaaddisee akaakuuwwan garagaraati. A, B, C yookiin A, B, C oomishuun akka fedhii keessanitti isiniif dhiyeessee jira. Warshaa oomisha bilookeettii gaaddisee. Garaagarummaan keenya oomisha bilookeettii jabina qulqulluu fi gahaa ta'e amantummaan oomishuu keenya. Teessoon keenya magaalaa Shaashamannee aanaa Aleeluu yookiin ganda Aleeluu kan duraanii asfaaltii haaraa muuziyeemii yookiin gola hambaa Shaashee fuuldura